Ka akka Abbaa Caalii, ka akka Sheekh Jamaal Hajjii caqasa donqooroodha. Warra miliyoon dirribaa irratti haasoytan. Caqasi homaan beeytu. Keessattuu Abbaan Caalii wangeela malee kitaaba kana hin beeytu caqasi. Warra yuunivarsiitii jirutu ammoo tiniin kitaaba hadiisaa keessa quba qaba. Eessaa jira nama rasuulaan waa jedhe ajjeesuun eessaa jira fidi naan jedhe riwaayaa Abii Daawud an Ikrima an Ibni Abbaasiin jedhii qara'i yoom achi geette yuunivarsiitiidha. Gadaa Nabi alayhi salaatu wassalaam inni ija hin qabne ammoo tiniin jaartii isaa bareeda ilmoo bareeda qabaachuu waliin isiin rasuula rabbii arrabsiti. Inni ammoo tiniin irraa dhoogga dhooggamuu didde. Fuudhee tiniin mi'iwala garatti kaayee irra gadi taa'e. Eegana namni ni dhagaye jaartiin duutee jennaan eenyu akkana godhe jennaan is Dhagaa dhagaa dhiin isii bilaashaa je'ee riwaayaa Abii Daawudi ani Ikrima an Ibn Abbaasiin jechuu gaafadhu. Caqasi je Jamaal Hajjii maali isiin jedhanii miti. Caqasi. Kitaaba yoon beekin nu jala taa'ii qara isiin jenne abbo. Hin afarsinii olii gadi. Keessattuu warra ahlu sunnaa wal jama'aa kana viidiyoo kee hedduu keessatti gadi qabdaa bar. Donqooroon ta'ina. Namni gariin kadiir martuu maraattuu fa'aa hordofu. Maal waan kana kadiir martuu maraattuu kitaaba beekaa? Caqasi gurbaa. Fi shari'ati islaamiyyaa ihaanatu nabiyyi alayhi salaatu wassalaam shari'aa islaamummaa tana keessa nabiin xiqqeessuun nabiin waa jedhuun akkam ta'a seera. Amrun adiim amrii guddaadhaa beekaa wa khaxiir amrii katara laakinna alhukm hukmiin nama nabiin waa jedhee yaktalifu bihasabi haalati shaksi haala namaatiin wal dhaba kaafiraa fi islaamaa wal dhaba islaama yoo ta'e azaabni isaa hin jajjabaata qixaanni isaa hin jajjabaata Yoo kaafira ta'e hoo hasaba namaatiin wal dhaba kaafirallee. Idaa kaana yoo ta'e kaafirri wallaalaa yoo ta'e islaamummaa irraa yoo hin beekin hin barsiifamaa hin ajjeefamuu gorsa kennamaafi yoo ammoo tiniin islaamummaa kanarraa kawaa takka hin beekne yoo ta'e hin barsiifamaa jedhe warri madhaba afraniillee hin ajjeefama ka jedhan jiru warri madhaba afranii. Kaafira yoo ta'e, yoo wa ka waan beekin ta'e, yoo wallaalaa ka ta'u taate, ammas ammoo tiniin kaafira ta'ee, yoo ammoo tiniin sammuun isaa kan jirre ta'e, yoo inni nama islaamummaa irraa hin beekne ta'e, sammuun isaa kan jirre ta'e, isaan sun hin waldhaanamaa, hin badadamaa. Eeganaa islaamumatti waamamaa, islaamummaa seeni jedhaniini islaamummaa irraa barsiisanii, yoo jaahila ta'ellee kaafira irraa hin barsiisanii, islaamummaan akkana jedhanii, nama hedduutu gadaa nabii alayhi salaatu wassalaam nabiidhaan waa jedhanii, nabiin alayhi salaatu wassalaam haqa isaanii irra dabranii fi islaamummaa barsiisanii. Akkuma san ammoo tiniin kaafirri eega nabi deemellee kaafirri yoo ka nabiin waa jedhu taate namni kaafiraa ka islaaman ta'in yoo jaahila ka ta'u taate hin barsiifama islaamummatti waamama maree hin qixaatamuu hin ajjeefamuu yoo ammoo tiniin yoo ka ammoo tiniin wallaalaa ta'u taate ni barsiifamaa jedha yoo ammoo tiniin laal ka majnuuna yoo ka ta'u taate ka waan beeyne majnuuna yoo ka ta'u taate inniin kun ammoo tiniin hin waldhaanama hin badadama eeganii islaamummatti waamamaa jedhe warri madhaba afraniillee akkana jedhe namtichi islaamaa tokko ammoo tiniin islaama keessa taa'ee osoo waa beekuu rasuulaa yoo waa jedhe inniin kun kilaafa ammalee ni ajjeefamaa Kanaafuu mucaa kalee islaamummaa keessa jiru ka rasuulaan waa jedhe maan dubbatina. Maa waan dubbatina ka islaamummaa ka islaam islaam fiisee maalii ka jedhe rasuula. Kana ammoo tini miliyoon dirribaa irratti kitaaba yoon beekin taa'i nu jala baradhu. Us dullatti amma malee dubbadhu sheetittii. O na ajaa'ibsiise sheekaa roobee kun. Mee sheekaa roobee kana akka sheek Jamaal Hadiitiin jee kana mee mee dhageeffadhaa isinummaa. Akka sheek Jamaal Hajjii caqasa donqooroodha. Sheek Jamaal Hajii kun jechuun aalima. Aalima keenya du'aata keenya kan aalimman gurguddaan arra jiran kun hundinuu adda dhungatanii aqiidaa islaamaa keessatti hiriyaan qaban jedhanii qudhaniif. Sheek Jamaal Hajii nama dhaabbateetuma akkanuma waa baneetti silkii natti alqabaa jee qaroo osoo hin ta'in nama taa'ee barsiisu. An barattoota isaaniirraa nama sadarkaa sadaffaa irratti arkamu hin jee kijibaa miti. Wallaahi kitaaba hedduu na barsiisan. Namni isaan barsiisan ka'arra darasaa hedduu dhangalaasu jiruutu jira. Waa nama isin akkana jettanii ni miti. Us dullatti amma malee dubbadhu sheetittii wanniin hadoochite sammuu. Dullatti hoggaa isin jettan san dhugumatti sheekaa roobe isinirraa tura amma jechi kun. Bar islaama jechuun nama namni arraba isaarraa nagaya bahuu jedhanii bar. Ati ammoo aalima ifin jetta. Namni if dhaadu harree mucha lamaan ga'u jedhan. Kottaa narraa qara jetta hoggaa garii. Sheek Jamaal Haajii aalimummaa isaa atuu ragaanuma baata. Beekaatima didde malee jechuudha. Saniif ammoo Sheek Jamaal Haajii namni sin beeyne sin madaalin janiin hin beeyne maaliin si godha. Kitaaba isaan na qaraasisan dhugumatti dhugumatti wallaahi hin dagadhu. Saniif Sheekh Roobee nama isin qaraasiftan mee as baasaa, garuu yoo ijoolluma takka tawaatitti ishitu kana ayyaamtanii TikTokitti annayxa yoo taate malee tanallee ijuun gaarii miti. Ammoo wanniin jiru wal arrabsuu caalaa wal gorfachuudhaa gaariidha silaa. Nama keenyaa zaban kana namni nama arrabsee beeyta, arrabuma kanaan famous ta'e kunoo biyya sanii dhaqee daawwatee wayii fufunaannatee gala. Gariin arrabseeti waan fedhe jee hajjii dhaqee gala. Maal gootarree, maaltu akkas si qooyse yennaan, bishaan dhakaana keessa jiru kana jee jan. Wanni akka isin qooyse ni jira. Maal jettan arra ati sheeka ifiin jechaadha, aalimman du'aattan nama kabajaa qabuun akkana jechuun kee hedduu arrumaan si bare. Maaliin sii godhare akkana jecha? Mee ammaasis Sheekaa Roobee kana haasoo mee walumaanuu haa laallu. Miliyoon Dirribaa rabbumaaf jettanii yoo irra tartan maal qaba? Miliyoon Dirribaa kana silaa dhiifama gootanii fi hin ja'an akka kiyyatti akkas jedhe. Sheek Jamaal Haji ammoo Jamaal Haajuma jechuu quudhuu fi dadhabeeti deebi'ee dullattii tana jedhe. Subhaan Allah. Meeshee Jamaal Haji maanuma hin ji'in, kaaninu miliyoon numa jettee maqaa numa dhoyte. Islaama jechuun bar ayata Quraanaa keessatti أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين jee. Ati eessa waa funaannata deemta arra? Jara san irraa waa funaanuu deemta moo maal jechuu? Isin tun haquma amma waa sin fakkaattu arra. Sheek Jamaal Haji dullacha akkamin namaan jette? Garuu baga jette. Dullacha jechuun namni keenya akkam namaan jaa? Si haa guddisuu namaan jaa namni keenya. Si haa guddisu jechuun bar gara dullumaatti si haa oofuu namaan jechuudha bar. Barakaa keessa si haa kaawwachu, guddina keessa si haa guddisu jechuun si haa xiqqeessuu irraa hamtu beeku. Si haa guddisu jechuun tun dulloomuun gara guddinaatti ichi deemuun uumuma rabbiiti malee maal qaba. Kanaan nama diruulleen waa gaarii sirraan fakkaatuun siin ja'a Sheekaa Roobee. Sheekaa Roobee biraan irra deebi'ee naa gayaa dubbii tan. Sheekaa Roobee biraan naa gaya. Nama gartee isa duubaa qooysu sanillee haa walumaanuu biraan naa gayaa isiniin jechaadha. Saniif Sheekaa Roobee haasawni isaa hedduudha. Kaanis gartee islaamummaa keessatti nama nabii waajee ajjeesuun ni jira, isumaa jee. Kunoo viidiyoo isaa tana mee dhageeffadha, isumaa jee. Namni nabii keenya waa jedhe عليه الصلاة والسلام seera shari'aatti ajjeefamuu qaba. Sheekh Jamaal Haji bar wanni je as keessatti namni isa kana qabdanii qaama seeraatiif nuu dhiyeessitan galatoomaadha jee bar. Dhugaadha, seerri biyyattiidhaa kan nuti qabnu har'a nama ajjeesuu hin ayyamu bar. Seera biyyattiitiin bulla malee sanii mitii bar. Inni akkana je, ati ammoo ajjeesuun ni jira jette seera islaaminaa keessatti. Deebitee irra deebitee ammas haasawaa kee kana mee dhageeffadhatu maanu irra deebitee maal jette ammas? Akkamitti ajjeesuun ni jira jedhan hin ajjeefamu? Eessaatu ajjeesaa murteesse? Warri madhaba afraniillee hin ajjeefama ka jedhan jiru, warri madhaba afranii. Madhaba afran keessaa warri ajjeechaa murteesse inumaa hin jiru jettan. Akkamitti gaafa kana ergamaan صلى الله عليه وسلم kun hadiisa kana mee ilaalina. Eenyutu haluu naa baha jennaan Khaalid ibn Walid ana jee ichi hin baane. Haya, hukumii Abdallaa ilma Hambal ja'an faa mee dhageeffadhu, akka ulamaan islaamaa murteessan kana mee dhageeffadhu. Saniif yaa Sheekh Roobee maaluma taate? Ammoo kitaabni kee namaan qaraa isaa koottaan san baadoon baadoo zeeroon zeeroo jechuu san nama qaraa isuu deemtu moo dhugumatti akkanuma? Arrabni islaamaa nama waraanu jedhe ergamaan صلى الله عليه وسلم. Nama